Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Mucayyoon takka akkas jettee na gaafatte. Akkoo an biyya ormaatiin jiraadha. Tibbana gara biyya kiyyaa galuufin deema. Garuu galee maal hojjechuu akka qabu hin beeku. Biizinasa akkam osoo hojjedhee na baasa. Na gorsi naan jette. By the way, gaafiin kun gaafii shamara takkaati miti. Gaafii namoota hedduuti. Namoonni biyya ormaatitti yeroo dheeraa dabarsitanii biyya keessan galtanii achitti hojjechuu barbaadan. Biizinasa akkamtu na baasa jettanii gaafii isinitti ta'e viidiyoo kana keessatti biizinasota 4 yeroo ammaatti Itoophiyaa keessatti osoo hojjettanii isin baasu isinitti muda deemaa jechuudha. Aga xumuraa viidiyoo kanaatitti sirriitti hordofaa. By the way, tibbana badeetiin ture nin beekaa xiqqoona dhukkubee maal akka ta'e hin beeku naannoo onnee kana na qabe hafuura hunda baafachuu yeroo dadhabeetu tureenna. Alhamdulillah mana wayyatee garuu stiil ammallee mana dhukkuba. Anyway, akkanatti osoo na dhukkubu viidiyoo isiniif dalaguutti jira. Isinis ammoo viidiyoo kana laayik godhaati shamarran hedduu biraa akka ga'u vaayiraal baasaa isin jedhaa. Keessa booda deebina. So viidiyoo kana keessatti waanin kitaabarraa dubbise osoo hin taane waanin ofii kiyyaa jiraadhee arge ekspiriyaansii kiyya sheer isiniif godha. Shamarran biizinasa mataa keessanii qabaachuu barbaadan of jijjiiruu barbaadan haga xumuraatitti na hordofaa. Ani biizinasa umrii kiyya xiqqootiin keessa seene dhugaan isiniin jedha. Bakkeen hojjedhee mallaqa jabduu itti lakkaa'es jirti. Bakkeen dhabee itti rakkadhe rakkoon maal akka ta'e itti arges jirti. Bakkeen ammoo achiyyuu gadi taree itti kasaare. Kasaaraa yoo isin jedhu mallaqa xiqqaa isinitti hin fakkaatin. Miiliyoonaan yeroo itti kasaaretu jira. Dhugaa rabbiin isiniin jedha. Qaamaa qalbiidhaan na caqasa. Garuu ammoo takkaa isiillee ittiin gaabbu. Bakan kufes bagan ka'es. Bakkeen itti kasaare sun osoo waan haaraa yaalu adeemsa san keessan kasaare. Baguma yaales baguman kasaares maali irraa hin baradhe. Osoo yoo san yaaluu baadhe garuu umrii kiyya guutuu yixaxxitanyaan ittiin gaabba. Osoo akkas godhee jiraadhe jedha. Bagan godhee bagan kufe sun ammoo adeemsa kiyya itti aanuuf barnoota naa ta'eetiin jira. So namoonni biizinasa hojjechuudha barbaadan qurxanyinati yasfalliqawaal. Biizinasni nama sodaataan barbaadu. Waa wayitti seenuu barbaadanii osoo kufee hoo, osoo kasaaree hoo, osoo akkas ta'ee hoo namni jedhu biizinasa hojjechuu hin danda'u. Waan tokko itti amantanii itti jijjiirama erga jettanii sammuun keessan isiniif qabatee kuftanis kaatanis argattanis dhabdanis waan san irratti rinciccanii waan san bakkaan ga'uudhaaf yaaluudha qabdu. So namoonni biyyatti gallee har'a biyya ormaatitti xaarattanii guddoo sa'ataatu xiqqoo waa sassaabattaniitiin jirtu. So gara biyyaatti galtanii maallaqa kana invest gochuu barbaadan. Garuu maalirratti invest godha? Maaliin hojjedha jedhee sammuun keessan isin sodaatee jira. Osoo waan kanaan hojjedhee hoo, kasaaree hoo, osoo dhabee hoo, osoo harka qullaa bahee hoo jettanii sodaataatiin hin jirtu. Kanaaf namoonni hedduun biizinasa mataa isaanii jalqabuu dadhabanii kan nama jalatti qaxaramanii umrii isaanii hiyyummaadhaan dhabaan rakkoodhaan kan dabarsaniif kanaaf lamin addis nagar mamokkar ስለሚፈሩ አያችሁ laal jireenya kiyya keessatti biizinasa mataa kiyyaas hojjedhee argee jira. Qaxaramees hojjedhee argeetiin jira. Dhugaan isiniin jedha. Namni qaxaramee ji'aan damooza lakkaa'aa jiraatu hin jijjiiramu. Damooza jechaan akkam seetan hin duutan maal jennaan hin argattu akka lubbuun keessan hin baane yoo shiroollee taate afaan hin qabdan. Garuu ammoo hin jijjiiramtan. ምክንያቱም ደሞዛቸው ቋሚ ነው። jireenyi guyyaa guyyaadhaan dabala. Wanti hundi guyyaa guyyaadhaan qaala. Demozni keessan garuu achuma. So demozni ሰርቫንት ነው የሚያደርጋችሁ እስረኛ ሂዳማ isin godha. Namoota biroo guddisaa isin jalatti hidhamtanii akka isin jiraattan isin taasisa. Kanaafuu waan fedhellee ta'u biizinasa mataa keessanii xiqqoo dhugaan isin jedha. Nama damoostenyaa ta'ee hojjetu irra liistiroo karaarra taa'ee guyyaa guyyaan mallaqa argatu isa toora caalaa argata. Garuu ammoo hawaasni keenya hin beeku. Hawaasni keenya nama suufa uffatee qiqqi jedhee waajjira keessa oolu bakka isaaf kabajaa kennu. ይሄ አመለካከት ነው ብዙዎቻችን እንድንወድቅ ያደረገን። asini galee suufa uffatanii waajjira keessa ooluun maqaan alatti jireenya isin feetan isin hin jiraachisu. Gadi jettanii xiqqaa argataa xiqqoorraa jalqabuu santu isin guddisa. Kanaafuu biizinasa mataa keessanii uumachuu barbaaddu taanaan dursa ilaalcha keessan kana jijjiira. Namni maal naan jedhaa namarraa kabajaa barbaadaa akkana ihe ayisaramu. Boru guddattee
bakka warroonni har'a guddatan itti hawaa jirtu san ga'uu barbaada taanaan har'a gadi jettee achi jalaa jalqabuudha qabda. Kanaafuu har'aan biizinasa afur jalaas jalqabsiisan sitti hima jechuudha. Qaamaa qalbiidhaan na caqasi. Akka qabxisitti waa isinitti himu. Namoonni hedduun namni abbaa qabeenyaa akka ta'uuf mallaqni guddaan waan isaaf kafalamu itti fakkaata. Miti. Abbaa qabeenyaa akka si taasisu mallaqa guddaan siif kafalamu osoo hin taane qabannaa mallaqa kan keetiitu abbaa qabeenyaa si taasisa. Qabannaa mallaqaa irratti namoota sadii jira. Tokkoffaan warra ofirratti invest gochuu jaalatan, warra show off gochuu barbaadan, mallaqa xiqqoo yoo argatan, uffata jijjiiratan, bilbila jijjiiratan, achi deemanii bashannanan, waan qaalii fi bakka qaalii ooluu jaalatan, san immoo suuraa kaasaa post godhuu jaalatan. Namoonni akkanaa kun kiisiin isaanii qullaadha. Seef maadreg aያውቁም. nama tokko jira bar. Uqubii seenee ka ayfoonii bitatu አሳፋሪ ህዝብ እቁብ ገብቶ አይፎን የሚገዙ ሰዎች namoonni akkanaa kun keessi isaanii duwwaadha. ምንም የላቸው just እያሳዩ uf mul'isaa qofa warra jiraatan. Namoonni lammaffaan ammoo warra seef godhan. Mallaqa argatan hunda hin kaaya. Hin uffatanillee akka namaa waan gaariillee hin nyaatan. Garaa ofiitiyyuu qusatanii lafa gadi kaa'u. Warroonni kunniin seef godhu malee hin jijjiiraman. አያድጉም እነዚህም ቆንቋኖች ናቸው። በነገራችን ላይ ገራ keessanii fi qaama keessanitti hin dabina. Ishi kana yoo jedhu humnaa ol invest waan argattan hunda invest godhaati uf mul'isaa isinin jechuutti hin jiru. Garuu ammoo waan humna keessaniitiin waan gaarii yoo argattan waan gaarii nyaadhaa. Waan gaarii yoo argattan waan gaarii uffadhaa. Namni qaama ofiitii fi garaa ofiitii dabu hin taruuf ayalfillet. Hiyyummaa ofiitti dhala. Kanaafuu በጣም ሴቨር አትሁኑ። ወር አከመለ ሴቭ ጎደንሰን እንተይና ቁንቁን ወረ ጀደንሰን እንተይና ቁንቁናም ህዝብ አያልፍለት ኩን ወረ ለማፋለ ወር ሰደፋን አሞ ወረ ኢንቨስት ጎቹ ጃለተን ወረ ከን ወሪ ጉደተን ፈኪኛ ቀርሺ ኩማ ተኮፍተኒ ነሞተ ሰደን ከናፍ ቆደን ወረ ተኮፋ ወረ ኢንቨስት ጎዱ ጃለተን ሰኒ ኦፍረት ኢንቨስት ጎቹ ጃለተን ፊዮ ከኒተን ማለቅኒ ኩማ ተካማል ናጎች jedhanii yookaan ittiin uffatu yookaan ittiin nyaatu warri tokkoffaan mallaqa ittiin kumni takkittiin sun dhumatte jechuudha. Warri lammaffaan hin qusatu. Kuma takkatti kenniteemi bakka kaaznaawii keessa kaa'anii itti qollofatu. Hin kaayu malee warri kunillee hin guddatan. Amma warra guddatan bira dhufna. Warra sammuu guddinaa qabu bira dhufna. Warra sadaffaa kana bira geessitanii mallaqa kuma takkitti tana yoo kennitaniif maal jedhanii yaadu akkam godhee kuma lama gochuu danda'a. ይሄ የነጋዴ አስተሳሰብ ኡመኒ ጉራጌን ከናን ጫልቲ ጉራጌ ቀርሺ ኩመ ተኮ ዮ ከኒቴፍ አከም ጎዴ ኩመ ለመጎዳ ጀደ ያዳ ወረ ሰሙ አከና ከነ ቀቡቱ ጉደተ ከናፉ ወረ ሰደፋ ከነ ተውዳፍ ያለ ወረ ሰደፋ ከነ ተውዳፍ ያለ ወረ አከመለ ፍረት ኢንቨስት ጎደን ሰን ሊሚቲ ወረ ቆሰተን ሰን ሊሚቲ ወረ መልቲፕላይ ጎደን ወረ ባይ ኢሰን ጀረሰን ታተ ታናን mallaqa xiqqoo har'a qabdan guddeessitee abbaa qabeenyaa akka taatu abdiin sirraa qaba. Amma gara tooppikii keenyaatti haa deebinu. Biizinasoota xixiqqoo afur yeroo ammaatti Itoophiyaa keessatti osoo hojjettanii galii gaarii isiniif argamsiisuu danda'an keessaa inni duraa fi inni jalqabaa hojii saamunaati. Saamunaa harkaa, saamunaa uffataa, saamunaa qaamaa. Yeroo ammaa biizinasoota Itoophiyaa keessatti uummata nyaachisaa jiran keessaa isaan jalqabaati. Maaliif? Saamunaan qulqullina. Ilmi namaa ammoo guyyaa guyyaan qulqullina isaa eeggachuu, waa miiccachuun isaan oolu. Yookaan uffata miiccata, yookaan mana miiccata, yookaan shaaworii seena. ይሄ ቀን በቀን ሰው የሚገለገልበት ነገር ነው። ሶ ዋን ዲኤሲ ጉያ ጉያን ኡመኒ በርባዱ ለጀቹ አርገተኒ ቢዝነስ ከነ ባይዘ ወይ ወሮኒ መለቀ ጢቃ ቀብደኔስ ወጀቹ ደንዴሱ መለቀ ጢቃን ቢዝነስ ከነ እቺ ሶቾሱ ደንዳን ቀርሺ ኩመ ሸንተመራ ኤገልተኒ ተቆጀተ ስፔሻሊ መነ ከሰኒው ቀባተ አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ በጣም ችግሩ ምን መሰላችሁ? ሱቅ ተከራይቶ መስራት ነው። አማ ቢያ አንጁሩ ከነ ከሰቴ ሱቅ አዮ ክሬፈተን ወረቃ ግብራ ሲኒን ጀደኒ ወረቃ ከነገዳ የንግድ ፍቃድ እንጀደሙ ወተከለ እንጅሩ ሱቅ ክሬፈተን ደለጉ ቆፍ ኢትዮጵያ ከሰቲው የንግድ ፍቃድ ሲንጋፈቱ ጂአ ሙራሰ ቦደ ድፈኒ ግብራ ሲንጋፈቱ ዋሞቱማዳን ከፈልተንቱ ጅራ ኪራመና አከሲቲ ቃሊዳ kana hunda siif gochuudhaaf osoo mana qabaatanii mana keessan keessatti hojjetaa
suuqota irra deemtanii raabsitanii. Pilaas ammoo tiiktookiitti fayyadamtanii. Amma uummanni keenya galeefii hin jiru. Amaarri tiiktookii biiznesaaf itti fayyadamti. Waa hojjettee tiiktookii ofirratti beeksisaa biiznesa ofii guddifatti. Oromoon teenna laayivii irra teettee mallaqa guurachuudha hojiin isaanii. San osoo hin taane biiznesa keessan tiiktookii irratti beeksisaa dhaabbilee garaagaraatiif mana keessanitti hojjetaa raabsitu guyyaa guyyaadhaan. Suuqota irra deemtanii raabsitu. Kana ammoo akkuma isin jedhe mallaqa 50,000 irraa jalqabuu dandeessu. Waan kana ammoo eenyu isin mul'isa warruma maashinii kana gurguru isin mul'isa. Achiin nayitu mallaqan kafaltu akkamitti akka hojjettan maashinichi akkamitti akka sochooftan maal akka itti fayyadamtan waa hunda isinitti mul'isu. Isin kana qabattanii galtanii mana keessanitti hojjetaa suuqota irratti raabsu tiiktookii irratti beeksisu. Kun takkaan nama guddisuu dhabuu danda'a. Garuu itti cimtanii atleast biizinasa tokko keessa seentanii ji'a jahaaf obsa isin barbaachisa. Biizinasa hojii jalqabanii takkitti maal namni hin bahu. Yeroo barbaada biizinasni. Namni obsa qabu waan tokko irratti ciichee hojjette taanaan jijjiiramuun isaa waan hin oolle. So biizinasoota yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti nama nyaachisaa jiran Amaarrii fi Guraageen itti fayyadamaa jirtu keessaa inni tokkoffaan maalidhaa? Biizinasa saamunaati. So biizinasoota yeroo ammaatti Itoophiyaa keessatti akkaan namoota nyaachisaa jiran keessaa inni lammaffaan ammoo biizinasa bunaati. Coffee shop. Amma biyyoota ormaa yoo jiraattan ni beektu. Starbucks jedhamanii kan ashagamanii karaa irratti gurguraman. Drive through qabu namoonni konkolaataadhaan dhaqanii bitachuu danda'u, manatti order godhachuu danda'u akka fedhanitti gurguran sana agartanii biizinasa san fiddanii isin karaa irratti ta'uu danda'a. Shooppii xiqqoo wayii bakka kotteen itti guddattu, bakka gabaan jiru, bakka namoonni hedduun itti wal arganitti bakka akkasii sanitti biizinasa akkanaa kana bantu. Amma kana yoo isin jedhu akkoo bakka amma buna nu gurgursiisu yeddaa karaarra dhaabbannee buna characharraa hin jedhina. Oromoo teenna wanti of duuba hambise maalidhaa? Tuffiidha. Tuffii dalagaadhaaf qabu. Biyya ormaatitti yoo deemtan shintibeetii dhiquun saalfattan. Biyya keessanii yoo galtan buna gurguruu saalfattan. By the way, eenyu maqaan isaa kan Itoophiyaa keessatti tookshow tokko hojjetu. Gammadaa Show. Suuraa isaa sirrii isiniif ka'a. Gammadaa Show. Haati manaa isaa injinara. Hojiin injinarummaa Itoophiyaa keessatti hangam akka nama nyaachisu hundi keessanuu ni beektu. Sirriitti nama nyaachisu. Sirriitti hojjetu. Isiin garuu hojii injinarummaa dhiistee karaarra dhaabbattee buna ammaan isin jedhu kana gurguraa jirti. Cinqillaat wanta xaqqamachibbate. Ayyaachuu isin mana fincaanii dhiistanii kana hojjechuun isin saalfachiisa. Isiin garuu hojii injinarummaa dhiistee karaarra dhaabbattee buna gurguraa jirti. Mijuu Kooffii jedhamti Finfinnee keessatti daldalaatiin jirti. Maaliif itti fayyadamte sammuu isii? Kamtu na baasa akka jedhu sirriitti xiinxallitee yaadde. Waajjira keessa teettanii injinarummaa dalaguurra karaarra dhaabbattanii buna hojjetutu isin guddisa. Maal jennaan adadaan bal'istu. Asitti suuqa wayii bantanii suuqa sanii namootatti beeksistanii sirriitti isinii deeme taanaan biraanchii lammaffaa gootu. Kana namatti qaxartan. Nama maanis godhu bira keettanii biraanchii lammaffaa deemu. Achistis isa sirreessitanii gaafa inni karaa isiniif qabate nama koontirool godhu qaxartanii fi biraanchii sadaffaa deemu. Namni akkanatti guddata. Namni yeroo yeroon akkanatti appideet of godhaa haala kanaan guddata. Malee qaxaramee hojjedhaa hojii mootummaan dalaga haasaa addigaachuu igallaachwaal. So biizinasoota yeroo ammaatti Itoophiyaa keessatti nama nyaachisan keessaa inni lammaffaan maalidhaa? Coffee house. Biizinasoota yeroo ammaatti Itoophiyaa keessatti sirriitti nama nyaachisan keessaa inni sadaffaadha immoo hojii daabbooti. Ilaala ammas biratti qalbiidhaan akkana caqastanii barbaada. Look, namni waan akka uffataa kanneen, waan akka geexaageexii kanneen, waan namarraa bareedu kanneen namni maallaqa yoo qabaate bitata. Si tarfaa'u yoo irra tare bitata. Daabboo noo dirqama. ይሄ ወንት አይደለም ኒድ ነው። ዋን ለህይወት መሰረት የሚያስፈልግ ግዴታ የሆነ ነገር ነው። ሶ ነምኒ ጃለቴ ኦሶ ሂንታኔ ፊለኖዳን ኦሶ ሂንታኔ ድርቀሜ ገራ ኦፊት ጀጭ ስንራብታ አልገዘኒ ፕላስ አሞ ወጂ ዳቦ ከናሞ ሱቃ በነተኒ ወጀቹ ቆፎ ኦሶ ሂንታኔ በጣም ትልቁ የሚያዋጣው ሱቅ ከፍቶ መስራት ብቻ አይደለም። ሱና ኩማ ጅሩት ተኤ ኢሲማል ጎቱ ሆቴልን ጉርጉዳ guyyatti daabboo hedduu namarraa fuudhuu danda'an hamma tokko gadi lash gootanii jara dubbistu hoteelota qabattu hoteela haarawaa banamaa jiru yoo argitan hedaachuu tawdaadiraachuu gatii lash gootanii it's okay by the way ilaalcha Oromoo teennaatii fi Guraagee isinitti himu
Oromoon waa wayii akkanatti qabattee irratti duutee akkanatti gatii guddaan gurgurachuu barbaadde. Guraageenoo gatii xiqqoon characharatu barbaada. Kana garaagarummaan keenya. Argitanii? Santu nama baasas. Waan tokko qabattee irra ooluu irra waan xiqqoodhaan gurgurtee deebitee waan san hojjechutu si baasa. Waan kana baay'ee Rasuul sallallahu alaihi wasallam illee nuu dhaamaniitiin jiru. Yaasiin Nuurutu gorsa isaanii keessatti hin dhagaye. Argitanii? Qabattanii irra hin taa'inaa. Xiqqaan charachartanii deebiftanii fidu haala santu nama guddisa. Argitanii? So hoteelota garaagaraa dubbisaa. Manneen raabsaa garaagaraa dubbisaa. Makiinaa xiqqoo wayii bittanii gaariinis ta'uu danda'a. Hojjettanii ganamaan hoteelota irratti raabsitan. Suuqa keessattis xiqqoo ni gurgurama. Kanaaf guddaan garuu hoteelota gurguddaa dhaqee isaaniif raabsamu. Kun biizinasa ajaa'ibaati. Biizinasa kana jalqabuuf meeqa na barbaachisa jettanii yoo gaafattan dheengadda viidiyoo tokko ilaaluutti ture. Xiqqaan qarshii 500. Xiqqaan jechuudha. Isin barbaachisu. Daabboo muraasa hojjechuu yoo barbaade. Muraasa yoo isin hin jedhu daabboo 100 akkasii miti. Haga daabboo 3,000 4,000 guyyatti oomishan natti fakkaata yoo dogongoruu baadhe. Eeggatanii ayyaadalahu. Innaa bichaa isa xiqqaa jalqabuu barbaadan 500 irraa eegaluu dandeessu. Achirraa humna keessan laalaa ol dabalaatiin hin deemtu jechuudha. Inni sadaffaan kanadha. Biizinasa arfaffaa fi isa xumuraa itti fufuu barbaadeetiin ture garuu viidiyoon baay'ee dheerataatiin jira. Anis ammoo viidiyoo kana hunda edit gochuu hin danda'u. Bataam dakmuunyaa na dhukkubeetiin jira dhugaa rabbii. Osuma na dhukkubu viidiyoo kana isiif dalaguutiin jira. Just isinirraa turuu waan hin barbaanneef jechuudha. Kanaafuu kutaa lammaffaa isaa yoo barbaaddan kutaa lammaffaa jedhaa koomentii irratti naaf barreessaa. Kutaa lammaffaa keessatti kan biraas itti isiniif dabalee biizinasoota hedduu isiniin gayaa. Isin ammoo achi keessaa maraxattanii biyya keessanitti yoo galtan waan san hojjettanii akka of jijjiiruu dandeettan jechuudha. Garuu xumura irratti dhaamsa takkitti isiniif dhaama. Biizinasa wayii yeroo jalqabdan waan xiqqoodhaan eegala. እኛ ማህበረሰብ ጋር ያለ አንድ ስህተት አለ። Uummanni keenya waan guddaa invest godhee inni bara waan akkanaa qaba, inni bara waan akkasii qaba haa jedhamu barbaada. Ihe gurraa bichaa ነው. Gurraan ammoo nama hin jijjiiru. Of jajuun, boonuun, of mul'isuun nama hin jijjiiru. Kisaaraa jabduuf nama saaxila malee. Fakkeenyaaf haa xiqqeessinuuti. Qarshiin miiliyoona takka yoo harkaa qabaatte biizinasa yoo jalqabu feete at least parsantii 30 qofaan hojjechuu qabda. 300 hojjettee 700 baankii siif taa'uu qaba. Siigalee miti malee waan qaban hundaan biizinasa hojjetan. Maaliif biizinasni sun akka tasaa yoo siif deemuu dhabe yoo itti kasaarte akka filannoo qabaachuu dandeessu. Amma shamarran yeroo hedduu biyya Arabaatii galanii biizinasa jalqabanii isaaniif ta'uu dhabee gara biyya Ormaatti deebi'an sababa akkanaa kanaatiin. Waan qaban hunda gad harcaasanii waa jalqabu gaafa wanti sun isaaniif milkaa'uu dhabe harka qullaa hafu deebi'anii biyya Arabaatti deemu. Ihee sitatu ነው. Dogongora obboleewwan teessanii irraa immoo baradhaa. Parsantii 30 qofaan jalqabdan. Masalan miiliyoona tokko qabaattan 300 biizinasa wayii jalqabdu. Yoo isiniif guddate mashaallah adadaan mallaqa dhossattan san keessaa xiqqoo baasaa bal'isaa deemtu. Yoo isiniif ta'uu baate ammoo isa feel godhe san dhiiftanii biizinasa biraa ammas waan biraa yaaltu. Akkasitti of amansiisa. Pilaas ammoo sammuu keessan keessa wanti kaa'uudha qabdan. Biizinasa tokko yoo jalqabdan itti milkaa'aa miti. Jechuun isin akkasitti yaala. Baqa milkaa'uu qaba jedhaati irratti rincicaati of jijjiiruudhaaf waan sanis jijjiiruudhaaf yaala. Garuu ammoo wanti isin beekuu qabdan milkiin rabbiin harka jirti. Haga guyyaa rabbiin hin milkoofta siin jedhutti hanga feetellee xaartu milkoofta. Milkiin rabbiin bira jirti. Kanaafuu biizinasa kamiyyuu yoo dalaydan rabbitti hirkataa ta'uudha qaba. Yaa Rabbi na gargaari inshaallah jechuu qabdan. Maal jedhan amantaa musliimaa keessatti Ya'juuj wa Ma'juuj warra jedhamantu jirani beektu miti. Ya'juuj wa Ma'juuj yeroo ammaatitti bakka hojiitti itti cufameetiin hin jiru. Zulkarnayn isatu itti cufe. Zulkarnayn የሚባል ትልቅ ንጉስ ነበረ. Mootiin Zulkarnayn jedhamu kun yeroo dhufu isatti himatan. By the way akka seenaan barreeffame kun dubbatutti namoonni kun ergaa isaanii mooticha biraan gahuudhaaf jedhan. Namoota 71 afaan isaanii hiikamee jiru. Hagam akka isaan walirraa fagaatan laala. Wanti inni jedhu namoota 71 translate godhamee mooticha bira gahaa jedhan. Taadiyaa maal jedhaniin mooticha Zulkarnayn yaa Zulkarnayn jedhaniin.
Asbiraan ummata Ya'juuj wa Ma'juuj jedhamutu as nutti bahuu deema. Yoo as bahan nu fixu. Kanaafuu akka isaan nutti as hin baane waan isaan dhorgu wayii asbiraan nu godhi jedhanii mooticha kanatti himatu. By the way, Ya'juuj wa Ma'juuj warroonni jedhaman kunniin baay'inni isaanis guddinni isaanis baay'ee nama sodaachisa. Seenaan barreeffamee akka dubbatutti ummanni kun yeroo tokkoon jedhan bishaan bahara guddaa kana yeroo tokkoon dhuganii fixuudhaaf humna qabu jedhan. Osoo gadi bahanii addunyaa kana yeroo tokkotti balleessu. Ummata hagana humna qabanidha. Seenaa kana sirriitti caqasaa. Jechi insha Allah jettu tun hagam humna akka qabdu isinitti himuu barbaadeeti. Mootichi Zulkarneenis saraawwitoota isaa ajajee sibiila walitti guuranii ummanni Ya'juuj wa Ma'juuj jedhamu kunniin gaara lama gidduun as bahuu jedhama. Gaara san sibiila baqsee akka gaarri sun hin banamnetti cufee jedhama. Ummanni Ya'juuj wa Ma'juuj jedhaman kunniin garuu ammallee yeroo anaafati viidiyoo kana hojjetaa fi daawwataa jiru kanattis as bahuudhaaf yaalaa jiru. Guyyaa guutuu qotaa oolan jedhama. Qotaa oolanii halkan yeroo silaa itti banuudhaaf dhiyaatanitti lafti itti dukkanoofti. Yeroo kana nugusni isaanii maal jedhaani? Bakka beenaa boru itti cufnaa amma galaa jedhaan jedha. Haadha Rabbillee bakkuma durii sanitti isaanii deebisa jedha. Waggaa kana guutuu ganama ka'anii osoo qotan haga guyyaa har'aatitti jiru. Haadha gaafa xumura Rabbiin balballi tun akka banamtu isaaniif hayyamu mootichi kun maal jedhan? Mootichi Ya'juuj wa Ma'juuj kun jechuudha. Guyyaa qotaa oolanii xiqqoon isaanii haftee yoo aduun itti dukkanooftu ammaaf galaa boru itti deebinaa insha Allah jedha. Yeroo kana Rabbiin qotaa isaanii san bakkuma durii sanii dhaabaa fi gaafa san guyyaa borumtii cabsanii addunyaa kanatti as bahu. Maal isiniin jechuu barbaade? Jechi insha Allah jettu tun yoo Rabbi jedhe wanti hundinuu yoo Rabbi jedhe taati. Ummanni kun Ya'juuj wa Ma'juuj waggaa kana guutuu ka qotaa jiran insha Allah jechuu dhabuu isaaniiti. Kanaafuu isinis waan kamiyyuu daldala xiqqishuma tanaa yoo jalqabuudhaa deemtan Rabbii keessanii du'aa godhadhaa. Yaa Rabbi na milkeessi jedhaa. Insha Allah jedhaa. Isin ammoo waan humna keessanii itti xaaraa. Yoo Rabbi jedhe in milkooftu insha Allah. Asoo viidiyoo kiyya kanarratti goolabee kutaa itti aanu yoo barbaadan koomentii irratti naaf barreessaa. Biiznesoota biraa Itoophiyaatti galtanii dalagachuu dandeettan isin biraan gaa isinin jedhaa. Achumaanuu ammoo Rabbillee fayyaa keetitti si haa deebisu jedhaati du'aa naa godhaa. Dhugaa Rabbi onneen baay'ee na qabdee jirti maal akka ta'e hin beeku. Haga hafuura baafachuu dadhabuttiin ta'e alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi fayyaa kan keessi haa deebisu naan jedhaa. Viidiyoo biraatti wal agarraa nagaan naaf tura.